Ifni biraa odeessi keenya har'a ijoon isinii dhufneef dhimma itoo Eeltiraati. Itoophiyaan akkuma isinii jenne Dooktor Abiyyiin Ahmad pilaanii isaa qabatee gadi dhufee jira. Pilaaniin jalqabaa Isiyaas Afwerqii aangorraa kaasuu akka ta'e ifoomeera. Guyyaa har'aa odeessi amma sa'aatii ammas taa'ee isinitti haasaa jiru kanatti nu dhaqqabaa jiru. Dhalattoonni Eeltiraa ijoolleen Birgeenna Hamaduu jedhaman warri Awurooppaa kana keessatti Jarmanitti, Ingiliizitti, Kanaadaatti, Awustiraaliyaatti, Noorweetti, magaalota Awurooppaa hanga Ameerikaan bahutti warroonni Shaabiyaa iddoo kamittuu waytii isaan wal gaya ganan haga Israa'eliin bahutti dhaaba dhoorganii teessuma warri dhoorgaa bahee qabatamatti amma Itoophiyaa keessa seenanii meeshaa hidhannooti mootummaa Itoophiyaa wajjin walii galanii haga leenjii jalqaban waggaa tokko guutaa jiran. Isin tuni faaktii sitti maraa dhageeffadhu. Waggaa tokkoof deemaa jiran. Humna isaanii hidhatanii Affaar keessatti leenjii godhaa jiran. Eeltiraa Affaarii walii galanii Affaar keessatti leenjii godhaa jiran. Amma ibsi isaan har'a baasan maal jedhaa? Isiyaas Afwerqii osoo xiyyiitii takkaayyuu hin dhukaasne ummata keessaa itti kaafnee galabbaxuudhaaf qophoo xumurree jirraa jedhan. Maal jettaati? Osoo jeettiin Itoophiyaatu sochiin jalqabin. Osoo xayyaarri dheengadda Itoophiyaan Raashiyaa irraa galchite Su-35 gara hojiititti hin seenin ijoolleen Birgeenna Hamaduu Asabiin finneetuma isinii kenninaa jechaa jirti. Maal jettan isin? Anaa dhufuu jennaan jechuudha. Weelkaam jennaan jechuudha. Asabiin Itoophiyaan hin cinqaminiin nutuuyyuu fidee isinii tarakkabaa jirti. Kun ammoo gabaasa sa'aatii kanarratti. Kanarratti mootummaan Itoophiyaa jeneraalonni hoggansi olaanaan dippiloomaatonni bakka hundatti mootummoota gamtooman Awurooppaadhaaf xalayaan barraa'e warri biyya keessa jiru ammoo humni qilleensaa Itoophiyaa xanakkare akkaataa itti asab deebi'u sochiin qophiin hundi godhamee jira. Ijoolleen Birgeenna Hamaduun ammoo jettee afaanii biyya alaa irraa Isiyaas Afwerqii diktaatar aangoon isa haadhumatuu qofa osoo hin taane lafarra gabbu'anii qabsoo hidhannoo jalqaban. Har'a Finfinnee keessaa ibsi isaan baasan Isiyaas Afwerqii osoo mootummaan Itoophiyaatu Asabiif jecha isaa wajjin kallattii waraanatti hin seenin nutu aangoo irraa isa kaasa jechaa jiran jechuudha. Raajiidha. Kanaaf jecha Asabiin qofa osoo hin taane Isiyaas Afwerqii illee aangoo irraa kaasuudhaaf murteessee jira jechuudha. Gurbaan diimaan isin jettan Dooktor Abiyyiin Ahmad. Dooktor Abiyyi Ahmad namni jedhamu kuni akkuma Umar al-Bashir jeneraalota Suudaanii wajjin walii galee Umar al-Bashiriin aangoo irraa kaasee amma ammoo Dooktor Abiyyiin Ahmad diktaatara macarrashaa Isiyaas Afwerqii aangoo irraa kaasuufis xumuramee jira. Namni bootaa isaa dhufee teessoo isaa fudhatus qophaa'ee jira. Kanallee sumaan isinitti himnaa jechuudha. Warri dhufee bakka Isiyaas Afwerqii teessoo isaa fudhatus qophaa'ee jira. Kana amma tokko hin amanu girrisaan chokolaataan hin amanu kaa inni wanni sammuu isaa keessa jiru bilisummaa taasifaan jiraatan san barbaada. Bilisummaa tagbaarii jiraadhu abbaate. Bilisummaa adii jiraadhu gadi bu'i. Waan argitetti amani malee abjuudhaan hin amanin. Abjuutti hin afanin. Abjuun hin jiraatin. Abjuu keessa baya. Kanaaf jecha Itoophiyaan sa'aatii ammaa kanatti qophii isii hunda xumurtee jirti. Qophii isii hunda xumurtee jirti. Dheengadda qilleensa humna qilleensaa Itoophiyaa diroonii fi isiitii biyya keessa oomishaa jirtu ka kanaan dura Dubaay irraa galchite ka biyyoota garaagaraa irraa galchite malee jeettii lolaa warra raadaarii jaha qabu habibi. Raadaarii jaha. Kophaa isaatitti raadaarii kan sitti hin fakkaatin jeetti malolu kana raadaarii qaba. Waytii xilaan itti tokkosu raadaarii xilaata isaa kan argu meeshaa itti tokko argu. Deechii taphaa si fakkaata. Ya ammisti walitti jedhama warra. Dhaloota shanaffaa jedhanii jeetti amma Itoophiyaan bitte kana. Kuni ammoo faannoon loluuf sitti hin fakkaatin. Kuni faannoo ofii sitti hin fakkaatin faannoodhaaf kuni hin barbaachisu. Maal taate habibi? Faannoon wanni akkana waan akkana faannoo milishaan baqiidha. Akka kiyyatti osoo bakka Dooktor Abiyyi sanamma carraa xaqlaay ministerummaa osoo argadhe warra akka faannoo kana milishaa qofa gurme. Milishaan baqiidha bibi. Faannoon siluma dhuftee magaalaa seentee bahuudhaan akkasiin magaalaan seenne milishaan halkanii guyyaa dhaabbannaan nagaatti. Faannoo milishaan baqiidha. Makkalaakaa saraawitiin hojiin isaa ammoo waan biraati bibi. Makkalaakaa saraawitiin hojiin isaa guddaadha. Dhimma daangaa biyyaa kabachiisuuti. Dhimma Itoophiyaan akka jiraattu itti fufsiisuuti. Makkalaakaa saraawitiin milishaan ammoo faannoodhaaf baqiidha.
milishaan naannoo Amaaraa, liyyuu hayiliin naannoo Amaaraa seeraan leenjii fudhannaan faannoodhaaf baqiidha. Faannoon kanaa olitti waan biraatii miti. Garuu jeetti taankiin bakka qophaa'uuftu jira. Kanaaf jecha Itoophiyaan jaalannus jibbinus dirqama ulaan galaanaa. Artistoonni keenya akkuma isin argitan kana sirba isaan sirban irratti qophii xumuranii jiran. Artistoonni keenya illee fagaatanii sammuun isaanii ol ka'ee dhimma galaanaatiif sirbaa jiran. Itoophiyaan ammoo ulaa galaanaa argatte jechuun warri har'a karaa baharaatti deemee bishaanii dhumu kunis dalagaan biyya keessatti isinii uumama bar beeytanii. Isinii uumama bar dalagaa. Dhugaa isinitti hima biyyi teenya ulaa galaanaa qabaannaan mallayni kumaatamaan har'a Jibuutii irratti wadabarra kafalamu kun hin hafa bar yaa jamaa. Ummanni keenya dammaquu qabdan. Dhaloota dammaqee ta'uu qabdan. Oromoon gisee isaatitti ishaaraa kaatee deemuu qaba jiran. Abiyyiin aangorraa bu'ee Oromoon aangorratti baallee hin beeynu kunis abjuudha. Isii tanallee hin irraanfatinaa namni nama na jala jirtan namni meeqa akka na laalaa jirtanillee hin arguumi. Namoonni amma as jala jirtan Oromoon sa'a kanatti aangoo harka qaba akkuma obbo Leencoo Lataa jedhe. Leencoo Lataa jechuun qulfiin akkana walitti qollofe abbaan takka banuu hin danda'u siyaasa keessatti. Leencoo Lataa nama jaba. Mootummaa amma jiru kana jedhe yeroo nu Dr. Abiyyi falminu sana. Mootummaa amma jiru kana namni mootummaa Oromootii miti jedhee fudhachuu dide Oromoo qofa jedhe. Waan ajaa'ibaati bara meelaala sammuu isaa akka fagaate dhugumatti Leencoo Lataa jechuun poolitikanyaa jechuudha. Poolitikaan eenyu fakkaatti poolitikaan bifa qabdi jedhanii yoo si gaafatan Leencoo Lataatii jeeyin. Maal jettanis? Sirii galaami kaama warri kitaabul jismii isin sobusanii miti. Poolitikaan eenyu fakkaatti ijee yoo nam tokko si gaafate Leencoo Lataa fakkaatti jeeyin. Wallaahi gaafa nuti olutaallee gadu taallusan mootummaa har'a aangorra jiru jedhe hoogganaa ABO'ti beeki. Warra ABO hundeesse beeki. Warra kaartaan Oromiyaa akka sararamu murteesse beeki. Leencoo Lataafaati. Nama taphaasitti hin fakkaatin. Warra jaarraa abbaa gadaatii fi jaalladhiifaa wajjin qabsoo geggeessaa turanidha. Qabsaa'ota hangafa. Warra miidhaa Oromootii fi bu'aa Oromoollee bareechee beekuudha. Gaafa nuti akkasii olutaallee finxillee Dr. Abiyyi falminu san mootummaa amma jiru ka Dr. Abiyyi kana jedhe. Moromummaa isaa ka fudhachuu dide Oromoo qofa jedhe. Ameerikaanis, Awurooppaanis, Tigreenis, Amaarris, Guraageenis, Walaayitaanis, Hadiyyaanis, Kambaataanis, Sidaamaanis Oromoon akka aangorra jiru amananii fudhatan jedhamu. Leencoo Lataa jechuun isa kana. Poolitikaan bifa qabdi. Bifti poolitikaa eenyu fakkaatoo jette Leencoo Lataa jedhi fudhadhu bakka. Waan biraan suqin. Nama dubbiin awwalumaan galtuuf amma nu yeroo dheeraa nu fudhate. Dubbii obbo Leencoo Lataa kana ganna seentee Dr. Abiyyiin kun dhugumatti akkasii maqaa hedduutti baafnee arrabsaa turre. Wanni waa kan nu jira. Amata dheeraa natti fudhatee jechuudha bakka Leencoo Lataa san gahee waan kana dhugaa ta'uu fudhachuudhaaf waggaa baay'ee na gaafate. Biyaansi waggaa 3 Dr. Abiyyiidhaan takkaleera. Waggaa 3. Laalame Leencoon ammoo akka inni jabaa gaafuma Abiyyi san dubbiin gisee masan isaa galte jechuudha. Hin beeka kana namichi. Maaliif jennaan namni tokko istirateejii ittiin xilaata injifatu qaba. Yeroo tokko xilaata keetis injifachuudhaaf waan xilaanni barbaadullee kennuuf hin barbaachisaadha beekta. Akkasii bar xilaata keessatti yeroo tokko waan xilaanni barbaadullee itti kennitee gammachiiftee booda irraa fudhachuullee waan jiru. Qabsoon Dr. Abiyyiin Ahmad warra Habashaa irra geggeesse anaaf akkasi. Gaafa Dr. Abiyyiin Ahmad ummanni Amaaraa guutuun isa harka dhawusan ani Dr. Abiyyi falmaa ture. Garuu inni yeroo sanitti istirateejii fayyadame natti fakkaata. Isaan gammachiisee deebitee booddee teessoo isaa dhuunfatee haala isaa mijjeeffatee gattaa'ee bootaa isaa bareechifatee achi booda ummata kiyya wanni naa caalu hin jiru jedhe Abiyyiin Ahmad. Akkasitti faama nama qabsoo Dr. Abiyyi yeroo jalqabaa dhufu ummata Amaaraa gammachiisee hayyoota Oromoo kana hidhuun kaan akkas godhuun isaa akka jarri gama tokkoon isa fudhatan godha. Deebisee hoo suutuma suutaan kararraa gorsiise marasi karumarraa suutu atillee garana gori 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 booddan dhuunfate ijoollee abbaa gadaatiin gubbaa jalatti zac gadi godhe abbola laagaatee dubbii gubbarraa kaasee haga jalaatitti abbaa gadaatiin gashuun humna qilleensaa itaamaa joorshuumii biyyarraa kaasee haga jalaatitti xab gootota biyyaan jiru kana keessatti iddoo qulfii nama ofiitii malee hin kennitu Jarmanii. Fakkeenya quba qabaadhaa. Bar yeroo tokko muuxannoo biyyaan baallee isinii kennuu dandeenya nuti. Akkuma keessan nama waan argin isinitti hin fakkaatin biyya Jarman tana keessatti iddoo qulfii nama isaanii malee nama biraan kaayan.
That is politics, bro. That is politics. Sigale over the game isani dubbin. Homa feete yoo ati talaalakii taate. Homa feete yoo ati ergamte. Homa feete hojii feete yoo ati hojjette iddoo qulfii nama isaanii malee namni biraan kaamu. Gorsi naa kennamuu fi gorsi sii kennamu waladda. Sigala dubbin zeeginnata feete qabaadhu. Dandeettii feete, biqaatii feete, moyaa feete qabaadhu. Gorsi naa kennamuu fi gorsi nama biraatti kennamu tokkoo miti jechuu barbaadeeti. Isinii galaami dubbiin kun. Isii tana amanaa fudhadhaa. Doktor Abiy Ahmed jechuun biyya hundarra deemee gootota biyyoonni addunyaa qabdu kana wajjin nama taa'uudha. Nama dhaqee pirezidaantii biyya biraa goota kamii wajjin taa'ee dhaabbateetiin haasa'uudha. Injifannoo kee galmeessuudhaaf iddoo qulfii kee nama kee kaa'uu qabda. Xilaanni gaafa dhufu iddoo qulfii saniin si nyaatan beektaami. Namni ambaa homa fedhe yoo ta'e guyyaa tokko si ganuun isaa nafu. Kanaaf maal barbaachisaa amma Doktor Abiyyiin maal godhee inni xaqlaa ministeeriidhaa Itamoo Jirshuumiin biyya akkuma isin agartan kana itti aansee humni qilleensaa akkuma isin agartan kana Finfinnee akkuma isin agartan kana achumarraa gaddee maga jalaatitti kana amma girrisaan mataa dhagaa ittiin seenu dubbiin osoo akkana mataa isaa addaan gaffalattee illee yoo lubbuun keessaa baate malee waan ani tamu kun ittiin seenu sammuun isaa duudee qaba. Nama sammuun duudee sammuu isaa banuu hin dandeessu osoo gilikoosii maanuu itti hiite hin fudhatuun siin jaabara waan anamma isin haasa'u kana. Kanaaf siistamni amma Doktor Abiyyiin Ahmed awwalaa fayyadame xilaata kana kararraa qabuudhaaf xilaata karaa garana dha'uudhaaf istirateejii bareeda ture jechuudha. Istirateejii ajaa'ibaa ture. Istirateejii addaa ture. Dhugaa rabbii isinitti hima. Istirateejii layyate yaaleenoo bakka. Amma har'a hollaalime. Har'a raajiidha. Kanaaf jecha sa'atii ammaa kanatti waa'ee Eertiraa isa kana akka xiinxaltoonni addunyaa gabaasaa jiranitti Itoophiyaa fi Eertiraa yoo gara waraanaatti seenan ta'ee guyyaa 3 qofa hidhaarte addunyaan. Guyyaa 3 soosqan humni Itoophiyaa Asabis dabalatee Asmaraa to'achuudhaaf guyyaa 3 bicha. Guyyaa 3 sa'atii 72 hagana caala ittiin fudhatu jedha. Dandeettii Itoophiyaan qabdudha. Isa kana waa'ee Eertiraa irratti qophiin Itoophiyaan Asabiif godhaa jirtu waan of duuba deebi'amuu miti. Eertiraan Itoophiyaadhaaf deebifte. Jetti keessan hin sodaannu, diroonii keessan hin sodaannu jette. Sodaadhaa namni jedheen hin jiru. Garuu Itoophiyaan ka gaafachaa jirtu galaana kennanuu kennaadha. Hin kennamuu yoo ka jedhamu taate takbaariidhaan wal arguun qophiidha jechuudha. Kanarratti Itoophiyaan murteessitee jirti of duuba hin deebitu jechuudha.